Jarrichi murteessu waa khabirii miti keenya achi geessu kunoo ka dhageessu yaa ummata nabii yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe jara keenya saniin isin maal jettanii saaboo ganda sanii maal godhani kaanii moo ulamaa diinii baratin qabdani tanaaf diin rabbiititti taphata dhalaani. Gaafa duraa sanuu hoggaa wal fuutanii haani kaanuu godhuuf sheekha barbaadanii arra hiikaa taanaan ummaachi geessitanii maaliif beeka namni waan ifiin hidhini deebii kamtee isaatiin ni kamu ni kaani maatti taphattanii kana ni kaana bihi yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe. Nikaa keenya fuute maluma achi gooti. Nikaa keenya fuute maluma achi gooti. Sama kanatti keessatti rabbiiti. Isiillee wallaalteetumachi dhayteeti. Katti dhiise garuu waadhuma abbaaseeti. Awwanniin si himuu dhagayyaa boleeyti. Wallaahi ni qamu jiran kan keeti. Gaafatamuuf teessa fuuldura rabbiitti. Hiikamtee deem jennaan dhuguma yoo keeti. Ni haajarri kun garree takkumaati. Tawbadhu dafiiti. Namaaf dhiisa rabbii yaa rabbii yaa rabbii nasri nu dhaqqabe. Islaaminaan diin diin hundarra faarfamu. Har'a seerri rabbii namaan ni hamu. Hin dhabne ni qabna namatti himatamu. Ulamaa islaamaa doktorran beekamu. Waan wallaalle yookaan afanne kanuu himu. Waan dhageenye ni haa isaanii ni hamu. Ayyaa dhalaa ni haa namaatiin heerumu. Ni haa namaa gubbatti hin jaaramu. Gaafiin kee dhuulamuu baru qopheeffadhu deebii yaa rabbii yaa rabbii nasri nu dhaqqabe. Hidhuu fi hiikuufis qaba seera guutuu hin taane waan namni asitti taphatu haatti taphatanii sitatti geessitu walleenuuchi malee ijaarsa aaraan baatu miidhamtee gurbaalleen sirroorrisu taatu seera diinii qabna katti murteeffattu ganaachin dhaqimmee ta rabbi sodaattu yaa obboleettii toosa rabbiin sodaattu rabbii si furusan hoggaa cimminfattu karakkattee jettu na furi yaa rabbii yaa rabbii yaa rabbii nasri nu dhaqqabe. Yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe. Yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi daddafee nasri nu dhaqqabe. Yaa rabbi daddafee nasri nu dhaqqabe. Ni kaan seera qaba akka amantiitti hidhamee ni kamuu seera biraatitti dirqiinii abbaa hiika jaalateeti yoo abbaan dhabame hiika maqaatitti mootii dhufaa dabraan dhageenya gurratti daanyaa waa'ee ni kaa murteessu nurratti arra ati eeysaa fiddee abbaa murtii. Arra taayitaa qabdaa murikka feetetti waan feete dalagii yarraa sirratti dhiisini haa keenya rabbi sodaadhuuti diddu mannaa beekimoo rabbitti abbaa murtii rabbii sirra guddaatitti mootii hundaa mootii khatti mannu rabbi yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe. Jireenya duniyaa eenyu warra wara namoo tartiibumaan irraa yaa'aa jira asirraa ni galla namuu musaafira yoo rabbi sodaattan ta'a waan kanarra niqaa keenya maaliif geeffatan waa jira tana diinin ta'uu jechuun nu galarra arra murtuusatis borusuma murahe rabbiin hoggaa dhayte dhaabbatte fuuldura. Boru usuma garra waan deebiftu rabbi yaa rabbi yaa rabbi nasri nu dhaqqabe. Haadha gayuu kunoo warri kas hojjetu kijibaani kan kee akkasitti ni hiikkatu hubadhu ka rabbiin boru si gaafatu. Ati yaa namicha isii akkasii fuutu ni haa namaa qabdi barka si heerumtu ni haa namaa qabdi barka si heerumtu. Namni tana fuutee wajjiniin jiraatu halaaliimi ilmaan isiirraa dhadhaltu. Sibbee akka gootu waan hojjatte dambii, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasrii nu dhaqqabii. Yaa nama diin Islaam akkanatti xiqqeessu, silaa diin keenya suma kaballeessu, si malee waan jiru fuudhee achi geessu. Yaa namarra taayitaan qabaaf achi teessu, kan hiikaa keenya irratti waan harki murteessu, dhufa guyyaan dhabdu lubbuu bakka keeysu. Qixaaxa waan Rabbiin boru sii qopheessu, taayitaa teetiin firraa dhorkita dandeessu. Hanga yeroo hongeessu hayarruma sirbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasrii nu dhaqqabii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasrii nu dhaqqabii. Amriin jajjabduudhaan furmaanni maaluma? Garuu yoo ta'ubataan Rabbiin araarama, ta'ubaa yoo shartii sii guutan ni argama. Akka himee jirutti ulamaan Islaama jahan, ta'ubaan shartiin isii sadii huma: badiisan dhiisuu fi lammeessaan nadaama, taan itti deebi'uu dhabu zalaalama. Kanaafuu maatis dhiisi, jaartii nama isii dhiiftu ta'ubaan sirraa qeebalama. Yoo kijiba jette gaafadhu ulamaa, hin ta'u isii wajjin jiraachuun harama. Feetu haasii dhaltu ilmaan 12. Dhugumaan si hima, yoo feete jibbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasrii nu dhaqqabii. Ambaan si gaalanii eega nama jibbeen. Amba beeynaa inni yoom nu gube, keenyumaan nu yaamaa maqaan ni nu dibe. Gowwaa warri ambaa ergatu sossobe. Ulee ambaa doobbii isumaan nu qabe, jarritti kannanii isumaan nu gube, jarritti kannanii isumaan nu gube. Magaaluma tamii si bitatan kophee, si elmee obaasa hullee abbaa cobe. Mucaan sirra qabe ganaan gartu dhaphee, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasrii nu dhaqqabee. Silaa waa.